Seenaa dhageetti duraanis Minilik wajjinis turtan jaama. Jechuun yeroo Minilikis illee nama lubbuun jirtu. Qaamaa qalbii teenya nu fuudhe inni haadha isaa salu. Nama nu maraache inni. Nama nu maraachuudhaan sadarkaa tokkoffarra ture. Minilik jechuun nama hama. Hamaas taankii dhiiraan inni. Nama bikka takka taa'ee nama ammallee qabriidha haa kun godhu jiru fakkeenya. Ammallee qabriidha. An amma nama gurraacha wayitan arguuyyuu mililikuu na fakkaata wallaahi waan si'a jaa. Narrallee ilaalidha. Nama gurraacha gurra arge mililikuu na fakkaata. Ati diimaadha garuu. Diimina hin qabu. Amma magaala Oromoon teenya magaala irra guddisee. Sanyiin Minilikti gaafas warra Minilik ijaan argeetu nuura isatti ife gurraacha. Egaa hordoftoota keenya turtiin nuti keessummaa keenya qurxamaa wajjin taasisaa jirru ammallee akkuma itti fufetti jira. Qurxamaan haasaadhaan koflaan akkanatti nu qurxu jira. Qurxii isaa beekee jira. Qurxii isaa beekee jira. Amma inni maraatummaadhaan dippiloomaa qabaa jechuudha. Digirii gaafa PhD dalage maraataa jaama. Amma hangammaa Amata maraataa. kana fa'aa keessattuu yoonii fi sirni ol dhaqqabuudhaa sirni ambulaansummaa takka hin jiraanne kara digiriitti achi fooyya'uun oolu. Okay. Qoy garuu Mootummaan dafee birmatuu qaba. Birmatuu qaba. Osoo qiyaamaan lammaffaan dhaabbanne birmannoon nu bira dhaabbatuu qaba. Mootummaan nama maal godhuu qaba jettee? Mootummaan artiilee Oromootis ta'e artiiloota namoota Itoophiyaa jiru Oromiyaa jiru keessattuu Isa qurxamaa boodatti maaliif hafoota garas Oromoon siita qoy? Gamas maal Wanni maal shunquuqatte lafa dachii tanaan naamuu cucaata. Dachii tanaan naamuu cucaata. Amma nuti osoo liiftiin taane addunyaa tanarratti dafee nu fullaa'isuu qaba. Gruupii tana osoo liiftiin Nuti goone. amma biyya tana keessatti xayyaara takkaa xuynee hin beeknu qubaan. Dhaggeeffadhu siin jedha. Footomaa bira kaanee hin beeku. Footoo bira kaanee hin beeknu. Boolee jala dhaabbannee footoon kaane. Boolee hoo garan beeku. Paaraadoo jaan takkallee takkaa qubaan tuquu dhiisi keessaa hin seene. Footoo namni silkii keessaa hin qabne meeqaa jira? Bar silkumaa silku amma silkeetiin mana qabdu sanaa tani hin qabne faadha. Nama Oromoon tanya gadiin kanaa warra dhabeeyyiirraa. Kana maaltu fide jettee yaadda? Kana hunda roorroo Oromiyaan du'insarraa. Silaa diqaalaan ishii taajiraa uummarraa qabdi. Oromoon diqaalaan ishii taajira hundi ishii taajira dhaabbatte horteen. Amma sirna beelaa fi cinqiidhaa kafacaase akka bishingatti Milinikii fi hortee isaati. Amma beek filimatti hin jiru waan dhugatti hin jira. Si galaa? Waarii booda immoo kara filima geeddaramna siin jaa akka maraatuun fullaa yoo furmaanni dhufe ni filimeessin yoo feenes. Waa'ee filannoo maal jetta ammati? Filannoo keenya irratti ni jawaareessina. Ni jawaareessina? Quba shaniin ni jawaareessina. Waan biraa takka hin goonu. Carraan nuti qabnu takkittiin sana. Illeen ofumaa kaabinoyne ofumaa qeerroyne itti foolisoynetti nutummaan eenyee akka hin naxxaqamne akka hin zarafamne jawaaraa'uu qaba. Harka Jawaaraa'uu qaba. Ati ni jawaareessina. Ni jawaareessina. Bilchiginnaan amma qarshii 100,000 isinii kan na filaa jette. Abbaa miti osoo maappii Adaamaa kana guutuu naa kannani ani amma hin filu Abiyyi. Numa jawaareessa. Abiyyi sabiyyi hin filu. Abiyyi dubbii fidee jira. Hin dhaga'u bakka kanatti. Gaafa duraa sanatti Abiyyi hin jaalanne qoy gaafa duraa namni hundinuu jaalate. Dhugaa jaaladheetiin jira faarseetiin jira. Maal irraa si jibbite? Ka ol si fuudhe suuta lafa siyaa kaa osoo hin joochiif gad darbe baqaqee jira nama baqaqee maal hin jaalanne. Nama adda baqaqee maal hin Akka jaalanne. killee ta'e jii haa ol Akka killee. Numa dhoye. Numa dhoye hin hafne wanni takka. Walitti rarrun taatu. Audio Jungle.